Gamtu. Maal yaa? Maaf inni hin teleef kaa jirta maal? Akkasumatti ani isinitti nimne kabbe isinitti nimnee fi anna dhukkubaa manaan. Anna dhukkubaa. Korona anuma kalee lamaanuu hin qabu. Kaleen kun lamaanuu hin jiru kalee hin qabu. Yeroo na fura baafadhu nagaa moo asii qilleensa asii kee amma dinaatu jummoon koo baqaqa. Isarrattis keessaa huba qoonqoo qabu ilkaan hin qabu ilkaan. Harki koo koroni hin hojjetu harki koo kottoonfatiin diriirfatu maalii nama meeshaa qabee dhugaas. Miilli koo hin hojjetu miilli koo ilaa harkifanii miilla koo hin sochoon miilli koo dhugaan isinii jedha miilli koo hin sochoon. Gamtu maali kunaa? Kabbesitti meen ture man kaleen koo hin hojjetu kaleen koo jiidhaa beeraa hin qabu kalee lamaanuu hin qabu hin jenne. Wayyoo dhiiru. Waa'ee turuu koo isinitti nimneen maal? Wayyoo. Saafuu. Anamma deemuu jibbee. Dhugaan isiniin jedha deemuu jibbee miti. Kana agarsiista. Anamma kanan irraa bare isaanii. Anamma biyya koo wanti naa dursu waan tokko hin jiru. Waan tokko biyya kee hin jaallattaa yoo jedhan biyya kee hin duutaa yoo jedhan utuu isaan afaan keessaan fitin unoo morma koo unoo fudhaa. Jaalala biyyaa jechuudha. Isaanis immoo mee dubbadhu. Anillee ani kophee biyyaan baanudha. Kan biyya keessaa malee kophee biyyaan baa asiin miti asiin osoo naqalaniinudha. Atoo maal jetta waa'ee biyyaa jaalala biyyaa. Egaa isinis galatoomaa nu gargaaruu keessanii fi anis morma kiyya nan kenna jechuun barbaada. Biyya kamuu baay'een jaalladha. Biyya koof aarsaa kamuu kaffaluun barbaada. Egaa waan nu gargaartaniif galatoomaan jira. Obboleessa koo ulfaadhaatiif waan nu gargaarteef. Namoonni baay'een asirraa yaada keessan kennaa jirtu ulfaadhaa. Ijoollee kun gaadha keessanii iddoo isaanis biyya keenya jaallannaa jedhanii laayivii kana tiiktookii irra ta'anii maal jechaa turanii amma immoo tiiktookii irra kan darbee carraa guddaatu dhufe akka koloneel natti manitti ani beeku keessaan qabanii kanaaf meeshaa dhufe kan ammoo gaa koloneel irraa dhageenyeetu yaada isaa hubanna gaa. Itti gara gaafa biyya kee jaallattu carraan si bal'achaa dhufa. Biyyi kun nama ishee eeguu barbaadde. Amma yeroo isin sooshaal miidiyaa kanarraa biyya keenya hin jaalanne. Biyya keenyaaf hin dhaabbanne. Hin dhaabbanne. Yeroo dhageenyeerra. Kun immoo jaalala guddaadha. Nuuf immoo gammachuu guddaadha. Keessumaan warra aarsaa kafalee biyyaa gammachuu guddaadha. Dhaloota horanneera. Dhiifama koroneel sooree ati biyya koo nan eegaa jettee hirtaayi. Ani hin jenne kophee nan hodhan jedhe malee biyya nan eegaa hin jenne. Maariyaanis akkasiin jedhee laayivii irra taa'een galgala uffata isaanii sirreessaan eeguu nan danda'a galgala laayivii irratti. Na bichisiisa. Maayinni ji'aan dargaggoon biyya isaa deemee eegee ji'a tokko marsaa ta'an immoo ji'a biraatti kan biraatu dhufa. Marsaa ta'an immoo dargaggoo biraa dhufa. Kanaaf isin warra carroome warra sadarkaa tokkoffaa irratti carraa tokkoffaadhaan filatamtanii. Kanaafuu boru ganama sa'aatii 11tti kaanee waan deemnuuf qophaa'a. Obboleessa koloneel. Koloneel Abdiisaa Gaati isaan iddoo tokkotti dhalanne bakka dhalate. Koloneel Mangistuu. Isaan immoo Zimbaabuweetti deeman qofaan haala mijeessee ergi malee koloneel Tufaa Bunaa kana. Wayyoo! Koloneel eenyudha garuu? Koloneel Abbaatiyyaa. Maatii jettanii qaba animee jaarsummaa mana keenya dhufan situ mana keenya dhufe. Dagadhee miti waan isin ashaayiku dagadhee miti garuu jira miti dhimma maatii jedhee orma bukkeetti kan akkasii kaastanii malee. Ani dhufuma kottu dhimma ati na gargaartutu jira amma ariitiidhaan mana kottu jettanii na waamtan an fiigaan dhufu mana koo. Gamtishaa. Mee haruma callis mee. Maarraba si nyaata maaloo haasaanii xiqqoo nuyis gurri keenya xiqqoo boqotu. Akka sin jedhaa Sumatu dhageedhaan gaa kabachiisa. Maara naaltaara. Ji'a tokkoof achi deemtee daangaa eegdee akkuma jaalala biyyaa kana immoo hojiidhaan isa agarsiistee deemtaa jechuudha. Wanti xiqqoo wanti akkanaa galu barbaade achi leenjiin achuma daangaa marratti kennamu leenjiitu moo an daangaa dhaqu jechuudha. Inni siin jedhee
Somatu dhaqaa ji'a tokkoof daangicha eegde. Isa isin jettan kanarratti xinnoo rakkinatu uumuu danda'a. Amma waan isin beekne hin jira. Akkasitti adda miti. Asitti illee dubbatamu waan akkasii garuu biyyoota hollaa wajjin xinnoo waan walitti bubuunu waan wal tuttuqne qabna. Inni immoo biyya kanarratti dhiibbaa uuma. Beekumsa sadarkaa ministeeraatti beekamaadha garuu nani masinitti maal godhu? Amma biyyoonni hollaa kun daangaa miti asitti iyyuu as magaalaa keessatti na qabannaan ukkaamsaniitu dhimma biyyaa godhu. Saboota maal godhu biyya kana waan guddaa gaafatu hin gadhiisu. Namni sun nu bukkee jira waan ta'eef jedhanii qarshii miti kan isaan gaafatan. Baajata naannoo tokkotu hafa. Naannoo 3 naannoo 4 koriidarii malee hafu. Buufata xiyyaaraa hafa. Biyyi kun walakkaa ol dhaqdhaqii beelaa keessatti kufti. Kun immoo iccitiidha garuu nan dubbadha isinitti maal godhu? An akka nama tokko addana teessanii na ilaaltan miti. Gamtu. Maal yaa? Maaf inni hin jedhamaa jirta maal? Akkasumatti ani isinitti nimne. Kabbe isinitti nimnee fi anna dhukkubaa manaa. Anna dhukkubaa. Korona anuma kalee lamaanuu qaba. Kalee kun lamaanuu hin jiru kalee hin qabu. Yeroo na fura baafadhu nagaa moosii. Qilleensi asii kee amma addinaatti jummoon koo baqa qaba. Isarratti isaa huba qoonqoo qabu ilkaan. Ilkaan hin qabu ilkaan. Harki koo qorani. Kun hojjetu harki koo kottoonfatee diriirfatu maaliin amma meeshaa qabee dhukaasa. Miilli koo hojjetu. Miilli koo ilaa. Argitanii miilla koo. Hin sochoon miilli koo. Dhugaan isin jedha miilli koo sochoon. Gamtu. Maal guna? Shabbisitti meen ture man kaleen koo hin hojjetu. Kaleen koo hojii dhaabeeraa hin qabu kalee lamaanuu hin qabu hin jenne. Wayyoo dhiiru. Waayee turuu koo isinitti nimneen maal? Wayyoo. Safu. Anama deemuu jibbee. Waan isin jedha deemuu jibbee miti kan agarsiista. Qophaa'e? Kanammoo meecha. Maaltu na galchee tiiktookii sana keessa maalumatu maal taatu nafaan koo qabadhee taa'e irra ta'e. Si jalan ture miti. Maal aduun saattaa nama guba. Nyaata isaaniis akka jammaa kana yoo irratti nyaanne malee hin ta'u. Natti hin bu'in. Rafteettan seemu rafneeti. Natti hin bu'in jiituu qaba. Jiituu? Hojjetan natti hin bu'in ani jaalladhu hojjetan. Natti hin bu'in. Natti hin bu'in. Is natti hin bu'in dhugaan. Michuun iyyuu achitti natti buutee hin beektunis. Anfachuu lafa oolteenii ta'a. Naamee jiituu qabu. Isa sana immoo wanni dheedheen gaddaas ansoolaa isaanii naa ta'uu dide. Asumaan qabee namnis nu argadheen asumaan qabee asumarraa dhaabnee mana siree. Mana siree? Ana moo sarrafaa jira? Gaddimuchi. Kottu oluma seen. Oluma seen. Kotteessa dhadhaashee wajjiniin utuun as jiru. Yeroo hundaa balleessaa isaa anumatti itti gaafatama. Waa irraanfata gaani. Sababa waa irraanfatuuf yeroo hundaa michuutu balleessa. Isuma yoo jeetu janatti babaasayi. Jiituu si jalaan ture miti. Isa dhugaa kan itti gammadu kan yeroo argu nama madaaliyaa biyyaaf fiigee madaaliyaa argate noofsiya. Yerootti kana natti geessu. Hamilee. Haati manaa oliif karabaatii ka'aa jirti. Kam reejiituun kee? Nagaadha kan galatu. Amma waa'ee jiituu kan ammas deebiste. Ilaalee ani nama maqaa jiitu jedhamu isa dhuga. Kanaafis hin jedhamu. Moo mataa keetu sitti ka'e laatamu amma waa'ee hinaaffaa maal sanaaf jettee immoo. Hamma moonatu maraate? Hin maraattee siin diinni kee haa maraatu. Yeroo ammaatti jiituu malee diina kan biraan qabu. Gubattu isheen isa maraattu maal na galchan nama hin beekneefi.
Mee al tokko mee bichuuko hinaaffaa kee kanatti daangaatti godhe. Ati sabjuu keetti daangaa godhuun. Abjuutti maal godhin daangaa qaba? An nama abjuuti, an nama mul'ataati. I have a dream. Yes, you have a dream, so what? So what namni? Waan dhaafee taafa malee so what? Abbaan immoo natti miira. Isheen so what si jennan yookiin natti miira yookiin tarkaanfii irratti fudhachuu nama. Isa dhugaan si jenna. Waanuma fedheef iyyuu dhiifa. Waan maal gooteef? Maal waan gooteef? Dhiifama yoo gaafachuu dhiisne rakkisa. Yoo gaafanne maaliif gaafattani? Abjuu kooti waanan durbaa argee fi dhiifama naannoo. Maaliif argite? Duduunfadhee rafeen abjuu keessa duduunfadhee deemaare namni arguu namni natti dhufeenna. Maal isaatu abjuu ta'e nama argu taana. Moo ani bakkee keessa si deemaa bulu? Abjuun abjuuti yoo jette rafin yoo naan jette bakkee keessa deemaa bulu? Isa naa wayya. Maal sila soo qaama keenya bira jira malee qalbiin kee hojii faa bira jira walima fudhadhaa deemaa bulaa. Qaamaaf qalbii koo gargar hin baasine. Ulqabaa naan hin jedhu. Olii koo naan jedhu akkuma jirutti. Jaalala keenya shaakarreessi dibe. Akka akkasitti mar'umaan koo na bugdeetti naftu. Tokkoon keessan immoo gatii hojii keessanii hin argattu. Kottamma sasii qophaa'e nyaadhu. Sasii qophaa'e nyaadhu. Isa sii qophaa'e. Firaa koo. Maal naa qopheessa? Baay'ee bareeda malee jechaadha. Kiikaas ta'e? Ilaamee abbaan kee gaafa dhufu nyaata wajjin nyaanna yoonni siin jedhee akka kan isaan nyaanne tole. Kan kee qofa nyaatta. Amma ciree kee nyaatta. Aniifatti jooraa oolla. Hodhu bareeddu ko. Fedha nyaata hin qaban isin hundi nyaadhaa. Maal Nyaadhu bareeddu ko. Michuu kottu yeroo kaan of fudhattaati amma maaltu waan xinnoo sanaaf jettee amma kana wal jala naanna'u maaltu fide? Michuun harkaan fudhattu? Nyaachuu barbaadan jiru siin jedhee dafii nyaadhu. Egaan lammataas gidduu akka nama juwwee taphatu hin danda'uuti. Beekaa akka isheen summii itti goote beekaan firaa koo isa dhugaan siin jedha. Waan facaaftee hammattaa naan jette. Waan an facaase abjuu keessa facaase kunoo guyyaa ganamaa nana hammachaa jira kun. Summii qabatu. Isa dhugaan siin jedha. Summii nyaata summaadha. Hodhu. Lakkaan hin nyaaddu. Harmeen koo kan kee qofa nyaadhu naan jetteetti. Maali maataadhaan gurboofnee si ajjeesuuf jenna naan jettu ree firaa koo. Maali? Abbaa malee guddachuu hawwite firaa koo umurii kanatti. Maal hin balleessine? Firaa koo. Amma haati kee nyaata kanatti summii hin goone? Lakki harmeen koo nyaata keetti summii itti hin gootu. Haa kanatti hin ture akkuma ana beekamtati. Jedhaagaa akka jettu mana barumsaati miisii keetiin abbaa gaariin qaban ture xiqqoo haadha koo wajjin walitti bu'aniitu geggeessitee naa jedhi itti miti isaaniif rakkina hin qabuuti. Maal jedhi gaatis ati jedhi gaa lafi sittaa bal'atu namooti si bira ciisee abjootu illee adibu jedhi rakkina hin qabu. Ammuma kana ol shakkina jechuudha. Summiin qabu. Firaa koo si amanuu narratti. Summiin qabu isa dhugaa. Kana tasumaa hin eegne. Tasumaa hin eegne isa dhugaan jedhan. Ani harmee kee baay'een jaalladha firaa koo. Isa dhugaa mana barumsaa irratti itti himi. Maatiin koo baay'ee ol jaallatu. Maatii naga qabeessa keessaan dhufee. Jedhiitii itti himi. Harmee kee baay'ee natti tolte naan. Rakkina hin qabu jedhate. Baay'een jaalladha isa dhugaa. Baay'ee. Firaa koo waan irraanfatte hin qabdu miti. Tolee bareedduu koo sirriitti baradhu sirriitti barsiisaa kee dhaggeeffadhu tolee. Tole. Abbaan keenya si dagata waan ta'eef harka isaa akka gadi dhiisne. Tole. Shooreeddu. Firaa koo akkam ture barumsi har'a? Gaarii ture. Gaarii ture? Sirriitti si barsiisanii? Bakka baata bannure? Aha. Jaatabti. Ati garuu sammuun keessaa akkasuma ismaartii taate naan galle isa dhugaa. Abbaa keetti baate ani haadha keetti baataadhe baay'ee yaaddaan turan. Halkan nan boo'aa firaa koo erga tirafte ani. Isheetti baataadhe michuutti baataadhe yaaddaa. Kunoo anatti baate intala abbaatti baate. Gaaffii tokko si gaafadhu. Qalameen afurii fi qalameen afur qalamee meeqa ta'u? Qalameen jaalladhu. Qalameen jaalladhu.
jaldeessi afurii fi jaldeessi afuroo. Jaldeessa sin jaalladhu. Maal ana herreguma si gaafadhaa fi malee qeerransi afurii fi qeerransi afuroo. Qeerransa sin jaalladhu. Toleeti gaa obbo Tufaatti baate fakkaata leenca jaallachuu kennamu leenca afurii fi leenca afur leenca meeqa ta'a? Leenca sin jaalladhu. Daadi bosona keessaa ba'i. Bosona keessaa ba'i. Nan ba'a. Amma harmee keetti baate sila abbaa keetti baate hin jedhee harmee keetti baate amma sichaan galeen bo'o har'a galeen bo'o amma galtee samichuun hojjettu juusii dhudda moo waasuma dhuguu barbaadda? Asii dhudda? Si waamure? Abbaa wajjin tapha raashaa kana taphachaa jirtanitti fakkaata. Tapha jedhee maal yaadadde amma naan karaa ce'u mucaan tokko dhufee qarshii kenni malee jedhee na kadhata. Achi booddee ani waan kennuuf hin qabu qarshii jijjiirraa hin qabu jedhee gaafa dhaabadhee itti himu. Warri isii ana kadhatan kun si dhibu baay'ee teknooloojiin deeggaramaniiru. Moobaayil baankii naa dabartiin jedhu seete. Waan nama kaakkisiisuuf keessaa qaba. Jechuun firaanaa waamee walii wajjin taphadhaati. Firaa? Seemitii kan ganama fuudhee ba'e. Si bira jirti jedhee dhufaatii keessan eegaa jira baranii dhala koo ijaan arguudhaaf. Eessatti gattee dhufte? Ganama si baaneetu mana barumsaatti tan geessee achi booddee karaatti tan deebi'ee rachee amma yeroo dhufu immoo kadhataa tokko natti dhufee kadhataa sun illee moobaayil baankiingidha. Kadhataa tokko argee Banneerra ka gurra abbaa gadneerra. Taal tokko nan dhufa.